Oromo View, Oromo View, Oromo View. Jirtu daawwattoota Oviyuu nagaan keenya bakka jirtanitti sinaagoicha har'a sagantaa addaa qabannee dhiyaanneerra. Sagantaa keenya addaa irratti keessummaa of biraa qabna. Keessummaan keenya asuma nama misootaa keessa jiraatu akka aktivistii siin jenna waan yaada mataa isaatii Facebook irra ba'ee waa'ee saba isaatii quqamee yaada mataa isaatii haasa'a. Maqaan isaa Ettafaa Tesso Boka jedhama. Ettafaa Oviyuu kabajjee asirratti argamuu keetii fi baay'ee si galateeffanna. Baay'ee fayyadaa isinis waamicha kabajaalaa gootanii asirratti yaadaa fi waan waa'ee saba keenyaa nu keessa jiru akka dudubbannuuf carraa kana waan laattanii fi warri Oviyuu fayyataa hojii hojjetaa jirtaniis fayyataa. Okay, galatoomii. Gaaffii duraan kan isi gaafadhu waan biyya keenya keessatti ta'utti jiru beektaa rakkina biyya keenya keessatti ta'utti jiru asis nuunis nu gaaga'ee jira. Mee isarratti qeerroon sochii adda addaa biyya keessatti tarkaanfii adda addaa qeerroon fudhachuutti jiru. Oromiyaa keessatti tarkaanfii isaan fudhachuutti jiran kana ati akka Oromoo tokkootti akka akkuma kanas immoo isaaniin sappoortii gootitti akkamitti ilaalta? Gaaffii baay'ee gaarii. Si'a kana akkitti qeerroon qindaa'ee akka inni itti hojjetaa jiru baay'ee kan nama dinqisiisudha, kan nama dinqisiifachiisudha. Actually isa yeroo waggaa lama sadii dura godhaniirra baay'ee haala qindaa'aadhaan haala baay'ee tarsimoo keemeen rilii hojjetaa jiru. Calluma jedhani hiriira gochuu, falmii gochuu utuu hin taane baay'ee haala tarsimoo qabuunitu ijaaramanii godhaa jiru. Amma ammaatti hojii isaan hojjetaa jiranis rilii ija baay'ee kennaa jira. Wanta achi keessa baay'ee kana dinqisiifachuuf level of organization isaanii akka isaanitti caaseffamanii hojjetaa jiran, discipline isaan ittiin hojjetaa jiranii baay'ee kan nama gammachiisu nama boonsudha. Isaan keessaa really akka isaanitti ammatti dhiyaataa jiranii qabsoo kanaa yookaan toora qabsoo kanaa boqonnaadhaan deemsisaa jiru, which is very strategic. Baay'ee tarsiimoo kan masakame kanaafan jedhe. Really boqonnaatti kennanii yookaan phase one, Phase 2, Phase 3 waan jedhan waan toora galfatanii deemaa jiran fakkaata. Inni duraa kun boqonnaa isa jalqabaarra jiru, amma boqonnaa isa jalqabaa yookaan phase 1 irra jiru. Innis uggura geejjibaa fi business disruption, transport disruption, ugguruu geejjibaa, ugguruu nagadaa, ugguruu quunnamtii waan akkasii kan irratti hunda'anii jiru. Inni kun boqonnaa isa jalqabaa fi boqonnaa isa lammaffaa immoo yeroo bira geenyu isin beeksifnaa jiran. Amma akka isa yeroo darbe bira qabne yoo laallee keeyaasiin uumamaan jiru, namni du'aan jiru waan ta'eef waan sababaa godhaa jiran fakkaatu. Garuu baay'ee istiraateejikalii mootummaa kana dadhabsiisuudhaaf akka isaan itti jalqaban kun baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Actually wanti isaan uggura geejjibaa, uggura nagadaa waan kanaa wanti isaan godhaa jiranii really humna mootummaa kanaa both military in the economic isaa, dinagdee isaa fi humna waraanaa isaa dadhabsiisaa jiru. Utuu qabsoo fuulaa fuulaatti hin seenin wanti isaan godhaa jiranii humna waraanaa isaa, humna dinagdee isaa dadhabsiisaa jiru. Innis epicenter kan ta'e Finfinnee akka waa keessaa hin baane, akka waa keessa hin linne gochuudhaanii baay'ee dinagdee achi dadhabsiisaa jiru. Already akka information achirraa qabnutti wanti baay'een gatiin kuduraaf kuduraa kan seenneef firaafiree wanti jennu wanti nyaataa, bunni, albuudii, warqee wanti kun hundinuu kan lixu hin jiru, kan ba'u hin jiru, Oromiyaa keessaa itti lixee kan ba'u hin jiru, hojii guddaaf boonsaa hojjetaa jiru isa kana bilaakii gochuudhaan. Inni kun egaa mootummicha almost fayyaatti akka nama heart attack kennuuf jechuudha. Analogiin tokko tokko namoonni gargaaramaa jiran baay'ee miidhagaanii like akka Finfinneen onnee taatee, onnee Oromiyaa, onnee biyyattii taatee. Oromiyaan immoo veensi dhiigatti fiidii godhu, hidda dhiigaa Finfinnee kana sooru akka taate. Qeerroon kun wanti isheen gortaa jirtu veenii kana kilaagi godhaa jirtu, veenii kana kukkutaa jirti isa Finfinnee sooru. Kanaatiif fayyaa keessa hiddi dhiigaa
dhiigan deebisu taanaan namni hedduutti miliitarii isaas ikoonoomii isaas harka taakee kan inni godhate laamshawu inni kun waan shakkisiisaan qabu. Isuma kana dabalatee bizinasiin hin jiru wanti gaarii isaan dubbatanii namni tokko akka taaksii hin kaffalle. Inni kunis very strategic tarsiimoo kame inni jedhu kanaaf istiraateejiin isaanii maal mootummaan irra guddaa horii biyya alaa baay'eedhaan argataan biyya keessaa taaksii qaraxaanitu yookaan taaksii kolleektii godhee isa kana damoosa kaffalaa naggaadeedhaan nama hundumaan oromiyaa keessaa akka qaraxan laanne yookaan akka taaksii hin kaffalle jedhanii kara kanatti humna mootummaa ikoonoomii isaa laamshessaa jiru. It is a very well coordinated, very well organized. Really mootummaa kana bu'uuraan dadhabsiisuudhaaf deema. Isa kana argi godhanii booddee feestuun waan isaanii immoo maal akka ta'u ilaaluudhaafi dhugaadhumatti baay'ee ariifadheera. Baay'ee gaariidha dhugaa baay'ee namatti tola waan jettee. Anis Ettafa Boka nagaan gara sagantaa keenya Oromo View dhuftinsiin jedha. Tafaanii aktivistii dhugaa miti waldaa kiristaanaa keessaa tajaajilaa tokko. Akka nama tajaajila tokkotti gaaffii gara amantiitiin waan immoo waan si gaafachuu barbaada. Yeroo baay'ee namooti gariin amantii sababa godhataniitu qabsootti hirmaatan yookaanis hirmaachuu irraa of qusatu kan jedhamutu komii baay'eetu jira karaa gara keenyaatiin warra kiristaanaa jechuukooti. Akka macaafa qulqulluun keessaa jedhutti garuu warra ofii isaaniif dubbachuu yookaan falmachuu hin dandeenyeef dubbadhaa. Warra nama miidhan immoo ifadhaatii qajeelchaa jedha. Karaa irra kiristaanaa xinnoo komiitu jira. Komii kana akkam maal jetta? Maal yaadda? Mata dureen kun mata duree sa'aatii tokko sa'aatii lama barbaadu irratti dubbachuuf. Actually kana irratti tumani sa'a tokko lama Facebook irra taasisee baay'ina tola. Baay'ee mata duree dinqiidha, mata duree addressedii ta'uun irra jiruudha. Warra karaa amantaa geggeessu jechuudha. Xinnoo akkooti kaasee wangeela dubbisuudhaan, wangeela lallabuudhaan, faarfachuudhaan amantii keessatti baay'ee gadi bu'uureffamee guddatee fuulii andiristaandiin godha. Komeen jiru kunis komee baaliidha, komee dhugaadha. Dhuguma akkuma kumatamna badii guddaa keessumaan warra amantaa kiristaanaa keessaa walumaa galatti jiru biraa komiin kun yoo kumatamne komii sirriidha. Fudhachuutu nurra jira komee sanaa jedhee yaada. Kan isa dhibu keessaa dubbadhuu fi falmiif ka jedhutu jira malee hin dubbatiin hin falmiin kan jedhu. Kiristaanonni eessa akka finneen beeku. I think yeroo darban kana keessa siyaasni Oromoo rakkina baay'ee keessa ture waan ta'eef loliisa baay'ee gargar cabuu baay'ee wal loluu baay'ee wal arrabsuu baay'ee maqaa wal balleessuu baay'ee keessa ture waan ta'eef namoonni karaa amantaa amaloota kana hin jaallanne baqannee waldaa keessa dhookanne isa kana jala. Inni kun understand ta'umsa baay'ee barbaachisaadha. Maaliifii core principle amantii keenyaa wajjin wal loluun, wal arrabsuun, maqaa wal balleessuun kun baay'ee hin hojjetu waan ta'eef isa akkasii kana hin baqanna. Akkuma kanas immoo haallumti siyaasaayyuu kiristaanotaaf conducive ture inni jedhus gaaffii lammaffaadha. Kan hundumaa isa hundanneef sa'aatii lama fiixa waanti kun hin jedheera. Garuu walumaa galatti to be honest baqannee keessaa deebi'ee waldaa keessatti dhookachuun keenyaa badii guddaadha jedhee labala. Maal goone nuti really cherchi iddoo dhookannaa godhanne. Inni kun waan yeroo dheeraa barbaadu I just want to watch baay'ummaa jedhe. Kiristaanonni waa'ima siyaasaa keessa seenanii dhimma Oromoo dhimma miidhamuu kanaaf dubbiin Waaqayyoo maal jedha? Maaliif kiristaanonni sagaleen Waaqayyoo waan jedhu maaliif sirriitti hin deebisan isa jedhuu fi jalqabuma uumamaarraa ilaaluu dandeenya. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26-27 irratti kottaa akka bifa keenyaaf akka fakkeenya keenyaatti nama nuumnaa isii wanti qurxummii lafaa biyya lafaa qurxummii lafaa irratti mootummaa laannaa fi jedhe Waaqayyo. Dominion mootummaa laannaaf akka bulchaniif akka bitaniif dominionii laannaaf jedhe dubbiin Waaqayyo. Maal jedhe jechuudha kun? Dominion jechuun Waaqayyo teritorii wayii sii kenne, teritorii sana irratti immoo dominionii sii kenne, naannoo daangaa sii kenne, lafa sii kenne, iddoo sii kenne, achirratti immoo mootummaa sii kenne. Mootummaa akka qabaatan goonaa jira. Mootummaa jechuun mootummaan dinagdee of keessaa qaba, miliitarii of keessaa qaba, safety and security of keessaa qaba. Yeroo sii kenne kana hundumaa mirga guutuu. Bilisummaa wajjin nagaatti jiraachuu wajjin qottee galfachuu, dagaddattee buufachuu, barattee qaroomuu, waan barbaadde keessatti gochuudhaafi dominiyeenii sana sii kenne teeritorii keessatti.
Oromoon mirga territorii isaa eeggate irratti dominion qabaachuun kun kenna ganama waaqayyo. It's a God-given right. Ganama waan waaqayyo nuu kenne. Garuu akkuma hin jedhee kiristaanonni baqannee cheerchii keessa dhookanne kana jira. Haala siyaasaa kana jira. Keessatti involvii goone ifatamuu irra jiru ifannee isa gorsuu irra jiru gorsinee isa karaa qabsiisuu irra jiru qabsiisnee gochuu dhiibneetu cheerchii keessa dhookanne. Maatiyoos 5:14 irratti dubbiin 14:16 irratti egaa akka nama kiristaanaatti na gaafatte waan ta'eef akka kiristaanaatti tiksiidhaan deebisuun koo oolu dhaggeeffattoonni keessan tokko tokko kiristaanota yoo hin taane ifamuu guddaa naaf godhani. Garuu macaafni qulqulluun Maatiyoos 5:16 isinii soogidduu biyya lafaati. Isin ibsaa biyya lafaati. Isin manni gaara gubbaatti ijaarame dhokfamuu hin danda'u. Isin akka mana gaara gubbaatti ijaarameeti. Isin ibsaa biyya lafaati. Lafa dukkanni jirutti ibsitu. Ibsaan immoo ibsamee jedha. Ibsaan immoo ibsamee guuboo jalan kaa'amu jedha. Ibsaan ibsamee guuboo jalan kaa'amu. Ani kiristoora akka ilaalu ibsaa guuboo jala jirutti ni ilaala. Ofii koo dabalatee. Warra hin ifu garuu ifi isaanii haguugamee dhookatanii warra jiraatan ibsaa guuboo jalaa jirutti akka kanatti ni ilaala kiristaanota bara kana. Barri kun bara nuti guuboo jalaa baanee maal jedha? Ibsaan ibsamee guuboo jalan kaa'amu garuu baattuu ibsaarra kaa'amaa jedha. Iddoo mul'atu, iddoo ibsuu danda'u, iddoo geeddaruu danda'u, iddoo fayyisuu danda'u, iddoo hiikuu danda'u, iddoo furuu danda'u, iddoo ceesisuu danda'u, iddoo ol kaasuu danda'u, ifa ta'ee nama deemsisuu danda'u achirra kaa'amaa jira. Ga'een keenya siyaasa keessattis biyya keessattis kana ta'utu irra ture. Iddoo baattuu ibsaa sanarra teenye saba keenya isa dukkanaa'eef ibsu, saba keenya isa hidhamee fi hiikama ta'u, saba keenya isa sagalee hin qabneef sagalee ta'u. Isa kana dubbadhee darbuu barbaada. Waaqayyo isa kanaaf nu waamu. Waanti adda biraan tuqaanii tuqee deemuu barbaadu. Achuma kutaa sana keessatti immoo namoonni hojii keessan isa gaarii arganii waaqayyo abbaa keessan akka galateeffatanii fi ibsaan keessan nama hundumaatiif ayifu jedha. Nama hundumaatiif isa hidhamee jiru, isa ari'amee jiru, isa qambarriin irra jiru, isa gabrummaan irra jiru, nama hundumaaf ibsuutu nurra jira. Sagaleen waaqayyoo innis sila dubbatte isaa boqonnaa 1:17 irra jira. Warra firdii jalaa kan ifachuu mootota ifachuu ni jedhu kuni sagalee waaqayyochi keessatti gaarii gochuu baraa jedha. Firdii qajeelaa duukaa bu'aa jedha. Warra nama miidhan ifadhaa qajeelchaa jedha. Warra nama miidhan maal godhaa ifadhaa qajeelchaa. Ga'ee nuti kun ga'ee keenya ifannee qajeelchuu warra nama miidhan haadhayyeessaa maqaa sanaatiin maqaa kanaatiin nama hidhaatti warra naqan ifannee qajeelchuun fuuldura baanee ifachuun qooda keenya. Kun ga'ee kiristaanotaati. Nu garuu hojii keenya dhiifnee waldaa keessa dhookanne akka ibsaa guuboo jala jiraatutti jiraanna. Kan si dinqu fakkeenya gaarii kan ta'u kanaa fi Yohaannis Cuuphaadha maal godhe? Gara mooticha Heroodis dhaqee akkanatti hin jedhu. Heroodis maal godhee dhaqeetu haadha manaa obboleettii isaatii seeraan alarraa fudhatee fidee haadha manaa godhate. Heroodis. Yohaannis Cuuphaan gaditti ba'ee mootichaanii mootii haadha manaa obboleessa keetii irraa fudhachuun kee seeraan ala. Kuni akka dubbii waaqayyoottis seera biyya lafaatiinis qajeelaa miti wantiti kun qajeelaa miti jedhee ifate. Isarratti hidhame Yohaannis. Hidhamee booddee haati manaasaa mormasaa akka inni kuchisiifamu gootee seenaasaa achi keessa dhaquu hin barbaadu. Maaliif ta'e kun dhugaadhaaf dhaabachuu isaati mootii ifachuu isaati irraa maaliif seeraan ala haadha manaa fudhatu. Har'a haadha manaa meeqatu kara meeqa daffaramee jira sabni Oromoo kara meeqa qabeenyaa isaa samee reeptii ta'ee jira qabeenyaa isaatiin dinagdee isaatiin ijoollee isaatiin kara meeqa nurraa fuudhamee jira. Hojiin keenya gabbaanee warra kana ifachuudha. Garuu nuyi isa kana dagannee jiraanna. Dheeraa dhalli kun yoo sa'aatii ta'u guutuu nuuf fudhata yoo dubbate maaliif Luqaas keessaa Yesuus Kiristoos iyyuu yeroo waaqayyoo amannointed kanaaf na dibe waaqayyoo jedhe maaliif na dibe warra booji'amanitti gadi dhiifamuu akka hin labsuuf warra cunqufamanitti luba baasuudhaaf ana ergeera waaqayyoo jedhe warra maaliif warra booji'amanii boojuu keessaa deebisuuf warra cunqufamanii cunqufaa jalaa baasuuf kanaaf na erge waaqayyoo jedhe. Kanaaf sagalee waaqayyoo dheeraatu jira isa kanarratti dubbachuudhaaf ga'een keenya akka kiristaanotaatti qooda fudhannee mirga saba keenyaaf falmuuf sagaleen waaqayyoo guutuutti nu eeyyama. Kara dimookiraasii isa ta'u, kara fincila gochuun isa ta'u, lolaanii isa ta'u, sagaleen waaqayyoo mirga kee dominiyeenii keessa dhaggeeffachuuf iddootti sagaleen waaqayyoo si dhowwu hin jiru. Actuali sagaleen waaqayyoo si deeggara. Lolli Israa'el geggeessa lola amantiin turre. Kan inni saamee biyya qabatee biyya tokko biyyatti ceete lolli Israa'el geggeessu hundinuu lafa daangaa lola daangaa lola eenyummaa lola sabummaati kan inni lole. Waaqayyo kan hundumaa keessatti actuali tarsiimoo kennaa fi istiraateejikii
Lani bahasa filol cisa tu lewat ayat. Hari nurra gaya wan tu pun gejala mepinjuru. Sam ni Israel biar kanan itu jatuh tak alor tak berdaya rotin jadi motuma wak ayat itu motuma biar lefara. Kanan itu biar lefara kanan ramajuruti wan wak ayat nuken nefi wan wak ayat alor tu manu fejame. Karena kami ini you arka tinggal fajun Kenya bayi berbacaan. Wan tu ni saudara ni dua berdebi nuhinjuru. Kanan itu berikun Kristiano tadi berisan itu really fully engaged. Fully involved juga ni, rakyat sama orang muka negara tu murtad. Kita ni tanjila. Ifa aku dah nak resen pun di. Bayi tu betul ni tanda. No, bayi gari dah. Duga bayi balinan nu ipsite. Bayi segala tu fana. Amma gak kan full rakyat nampi Kenya. Walda ke seti si. Karena bersihun irajre. Nampi kan bekut ab. Karena fiu bayi gari dah rata som Kenya. Kanic ala rata hasa un bayi berbaci sa aku majetti aru kan bra maybe kanu way masar rati dua rata kujato kumurti sini rata sufna balinan galatom ya bae lama titola gafi ko nila mafata si gafa chuf ke almost gafi ko san si gafa chuf ke debina deiste so kan ab gafi ko sala mafata randarba Malikui kali si kafe cuba balik untuk masa kali dia jual tikar di Teriste, bai nama titola. Me ega, ama waya mantiha seutih jera. Ia ada tayo te kafe acanu nido shash menet wan te ia ada tayo nama kara ipatukko jad nama tu kali sana kalgada kan du Jadi me agenye tu remedia gubara. Isa kesa nama ibu tokof kut aja kan tifakat itu Oromo akan doa. Warikan sabab sablami warat kesa jurua. Isan itu nama afro tami way gutu masan Kristen tifakat itu kesa Islam itu jurua. Kas wan nama gadis itu kesa lubu nama Kenya lubu tau dide lubu wajala. I don't know biar tu akesti akesti fratna. Malafi, ishani tu Kristiano ta oji kote je ani wari Islamini aje sani je ani mak a Oromo basutu kuni mak amanti niti. Ana afakana tifakat mak amanti niti mak am Oromo basutu. Me isarati nui aka Kristiana tane juruti atis Kristianis Kristiana isarati Oromo da. Gafa san sabakenya rati aka istidulani nui wari Kristiana oji Kenya mani aka san sirri Yeah, I guess Oromoni Amam assimilated got to you, Yaleyu Sabawar Rabashaka and Bratti. A new man, Alisato Amantida Hamam assimilate Isanya Junwal Fakate, Waligalte, Hamam Jura to you, Yaleyu. Takkah hamba sani ke undang desu, akak ilal cahsanit. Malih fib, insan sanyin ke ni sanyin nama cahalajib. Akak sih tamanu, nui descendant Jewish itu dan iya dua bayan sani, fabricated history by miliki sesuatu kata kafurani. Sanyin ke ni sanyin nama cahalajib dan iya. Amtin ke ni amtin nama cahalajib dan iya. Afan ke ni afan nama cahalajib dan iya. Adan ke ni adan nama cahalajib dan iya. Kena tv, yero kun duma. Jiru kuni ugadu bacuudaf lolli amanti Oromia kesa agamu hundinu baayen sa kan instigated kan akato gudu yokan warha bacuudaf leta nyotam yokani momotu mama taasatin Oromon yero niti Oromo Kristanaf Oromo Islama jade waliti baye wallole yeronto kuyunju lolli gegefamu hundinu warra kananitu instigated Jadi tahu lolo ni kon. Wantisani umur berbadan ni. I'm sorry. Amatin ani akak ilal cakoh tu kon. Ilal cakoh tu kon. Amatin ortodoksi. Anti umut orang yang kesat. Rakina amat Kristiana. Rakina amat Muslima. Umur kesat. Amatin ortodoksi war habasha. Orang yang kesat abad tajur. Amma afan orang mautin babban tajur. Orang mau kesat bajira. Rakina kena wanar ge. Jibba kena wanar ge. Abi isan kasan kawanal gitu. Malafi, church ortodoksi mereka kesatu kelasin itu awen gura mebaran. Tapi betul biar tu. Akka aman titi functioning itu cura yudar bani. Akka si asat functioning itu walton ortodoksi orang mea kesat. That is akka titi san itu mautum masali orang mea kesat itu bal ifatani, jabe ifatani. Malafi, walda tu koyor abani
qeesi meeqa fidu gojjame daaquni meeqa fidu gojjame maqaa qeesiitiif maqaa daaquniitiin lafa kennamaaf gabaree kana hundumaarraa guurame that is how they expand their territory akka kanatti dhufanii lafa qabatu akka kanatti daarii saawu akka kanatti gabaree keenya saawu really wanti isaan geggeessan baay'eessa waan amantaa miti sirna nafxenyaa ture attamittiin oromiyaa keessatti jabeessanii akka eegan duwwaadha kan isaan irratti hojjetan lolli amantiin jiru oromoo keessatti dhugaa isii ta'u baay'eensaa kan inni ittiin kaafame yookaan mootummaadha yookaan nafxenyoo ta'u amantaa ortodoksii lafa oromiyaa keessatti babal'isaniidha amantaan ortodoksii rakkina qabachuu koo miti garuu warri isa geggeessan kaayyoo mataa isaaniitiin waan geggeessan qabu amma oromoon keessaa ba'ee ijaarrachuu jalqabeera inni kuni lafee duddaa isaanii cabsa maaliif qabeenyi isaanii baay'een lafa oromoo irraa dhufa bisinesii isaanii baay'een horii isaanii baay'een achirraa dhufa sinodosii mataa isaatii yoo dhaabbate warra ortodoksii oromoo inni kuni humna isaan oromiyaa keessatti qaban hamma tokko hin dadhabsiisa warri sirna abashaa kana geggeessan ammas kan keessatti kan du'aa jiru kan miidhamu oromoodha kan du'u kan miidhamu oromoodha kan sagaleen isaa iyyee dhaga'amuuf garuu yoo tokko amaarri tokko keessaa dhufte sagalee guddaadhaan dhaga'ama inni kun maaliif meediyaa doomineetii godhu warrumti kan keenya jedhamanis lubbuu kan isaanii kunuunsu yoo agartan yeroo oromoon tokko du'u namni gadi bu'ee dubbisa hin jiru mootummaa bilxiginnaa keessa yoo fakkeenya fudhatan warra taakkalee uumaafaa yeroo amaara du'e jedhanii finfinnee keessa gaabii uffatee wayyaa gaddaa uffatee boo'icha deema taakkaleen oromoon kumaatamaa yeroo guyyaa tokko gadi bu'ee isaa oromoo tokko dubbise dhageessi akka waaqaatti ilaalu agartee sammuu bitamaanii enslaved mind namni sammuunsaa bitame namni qalbiinsaa bitame namni na caala namni jedhe yaadu kaneessa hojii ergamaa duwwaa hojii ergamtuu duwwaa namni hojjetu sanyiin kun na caala jedhee namni amanu sammuu sanaan jiraata bara isaa guutuu nama waggaa 26 ergamaa ta'ee galtuu ta'ee akka kantiibaatti aaktiin godhu akka amma dheengaddaa hojii dinqii hojjetaa jirtu ta'anii shallaman taakkalee uumaa maaliif hojii warra maara barbaada hundumaa hojjetaa jira finfinnee keessatti oromoodhaaf wanti inni godhe tokko hin jiru kanaaf isaanillee gabba'anii abiyyiis isaanis lubbuu warra kanaaf akka lubbuu waaqarraa gabbuutee badde tokkottitu kunuunsi oromoon kumaatamaa yeroo inni dhumu namni gadi ba'ee yakanaa yasanaa jedhu hin jiru kanaaf maal goona nuti amma gartee yeroo hundumaa rakkina bo'uun keenya barbaachisaa miti. Wanti nuyi inshuur gochuu nurra jiru dhaamsi nuyi qeerrootti dhaamuun nurra jiru dhaamsi nuyi dargaggoof dargaggeetti oromootti dhaamsi erguun nurra jiru jabaatanii lola amantiif lola gandummaa isaan nu keessatti uumuu barbaadan irratti faccisuudha ofirraa attamittiin goona kana trust me warri amantaa ortodoksii geggeessan habashoonni nafxenyoonni yoo siyaasa isaanii hin fayyadate ofii isaaniitiyyuu cheerchii isaanii hin gubu. Siyaasa isaanii hin fayyada yoo ta'e abiddatti qabsiisu fayyaatti kara mootummaa aangoo isaanii maqaa isaaniitii fi waan siyaasaaf isaan gargaaru yoo fakkaate ofii isaaniitii hin gubu sheerchii isaanii maal jechuudhaaf islaama oromoo dhufee gube jechuudhaaf kanaatiif hojii isaan hojjetan baay'eetu jira mootummaanis hin gubaa isaanis hin gubu inni kun qabatamaadhuma dhugaa dubbachuudhaaf kanaatiif maali ani ergaan ergaa ture qarree fi qeerroo oromootiif. Qarree qeerroo musliima oromoo cheerchii pirootektii gochuu eeguutti marsee qarree qeerroo musliimaa immoo cheerchii eeguu isa kanaan nu facaasu isa kanaan wal lolchiisu waan ta'eef naannoo amantaatti amma labsii qeerroo keessaa yoo laaltanii inni guddaan kan isaan dubbatan mannoonni amantaa gandeen galmi sabaa manneen amantaa tokkollee akka hin tuqamne qeerroon labsii baasire yeroo labsii dabarse yookaan kanaatiif ammas jabeessinee wanti nuyi jennu cheerchii eegaa masgiida eegaa wantoota gurguddaa kan hawaasaa ta'e hundumaa eegaa namni tokko dhufee akka hin gubne warri dhufee gubu lola amantii kaasuu warra barbaadu oromoo islaamaa keessa cheerchii gubuu kan barbaadu hin jiru gurbaa hiriyaa tokkoon qaba kan inni onlaayinii amma daayaloogii adda addaa geggeessinu waa'ee masaba oromoo kana irratti obboleettiin koo musliimaa jedhe harar keessatti. Musliima taate gooda baadiyaa lafa harmeen ishee jirtutti cheerchi kaffaltee dhaabsifte islaama taate cheerchi ijaarte warra barbaadaniif kiristaanota warra barbaadaniif horii mataa isheetiin irra dabartee iyyuu qeesii sana qeechitti barsiisu qeesii sana ayyuu dammoosa kaffaluutti taate oromoon akkasitti faankshinii godhu oromoon akkasitti hojjetu sirni gadaa keenya amantii
amantii caalaa namaa nuun jiru sirni gadaa oromoo akkanatti barsiisee guddisu kabaja jaalala saba hundumaa lammiisaaf nama lammiisaan taane guddifachaas biyyuu kabaja kennee akka inni jiraatu gorsa sirni gadaa kanaaf oromoon akkasitti guddate waan ta'eef sababi islaamii cheerchi gubuuf hin jiru sababi kiristaanni immoo masgiida gubuuf hin jiru inni kun olola adii eenyu biratti iyyuu kanaan booddee fudhatama kan hin qabneedha jechuudha. Wow. Thank you. Deebii gaarii na deebiste. Thank you. Gaaffiin inni itti aanu gaa qabsoo amma biyya keessa deemaa jiru keessatti karaa kamiin biyya alaa teenye ijoollee warri qeerroos qarreenis bira dhaabbachuu danda'ama. Really karaa baay'eetu jira karaa nuyi bira isaan cina dhaabbachuu dandeenyu. Karaa baay'eetu jira. Tokkoffaa inni nuyi biyya kana keessatti godhaa jiru hiriirri kuni yeroo hundumaa ba'anii waccuu fakkaachuu danda'a garuu hojii guddaa hojjeta. Tokkoffaa moraalii isaanii kennachi. Biyya alaatii hiriira ba'aa jiru, mormii agarsiisaa jiru, Western government, engage godhaa jiru kan jedhu qeerroodhaaf moraalii guddaa kenna. Ani namoota biyya keessa jiran qeerroo kana namoota ni taasisee jiru. Isa kana yoo agan baay'ee hamilee isaanii buustii godha. Kanaafi itti fufuutu irra jira hiriirri kun. Tokkoffaa hiriirri kun isaan buustii gochuu dhuunfatu hin taane mootummoota biyya kanaaf Western irratti dhiibbaa guddaa uumaa jira. Maaltu ta'a Itoophiyaa jira? Yoo xinnaate Itoophiyaa keessatti maaltu ta'a jira jedhanii gurratti kennanii dhaggeeffataa jiru. Informeeshinii sassaabbataa jiru. Actually evidensii tokko kan qabnutti horii Itoophiyaadhaaf ramadan baay'ee isa harka keessa qabataa jiru. Maaliifi nagaan akka boorree jiru namoonni gurguddaan siyaasaa akka hidhamaa jiranii interneetiin silkiin kan adda addaa wanta adda addaa akka ta'aa jiru waan beekaniifi harka keessa qabatanii jiru. Totalii dinaayin goonee garuu harka keessa qabataa jiru akka laallee. Inni kun egaa hojii guddaa hojjeta. Itti fufuutu irra jira. Inni kun ijoollee jabeessa biyya keessaa. Lammaffaa tokkummaa keenya agarsiisu irra jira nuyi addanaa. Kara kamiin illee finciin yookaan hintiin tokkummaan akka hin jirre fakkeessu. Waradaas waraa kana gidduu keessa tokkummaan akka jirre kan fakkeessu wanti tokkollee akka mul'an ijoollee hamilee buusa kun. Kanaafi tokkummaa sana kanaaf waa'ee tokkummaa baay'ee dubbata feesbuukii tokkummaa keenya kana jabeessuun tokkummaan kun karaatti deebi'ee iyyuu humna addaatiin haara'u karaatti barbaaduun keenya baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaan immoo inni baay'ee dubbataa ture faayinaans. Amma gadi ba'ee qeerroo gargaarutu irra jira. Qeerroon kun amma feesii jalqabaa jiru inni kun. Probably du'a baay'een qabu, madaa'u baay'een qabu, feesii jalqabaa isaan godhaa jiran kun tiraanspoortii kutuu ikonoomii dadhabsiisudha. Inni kanattaanii dhufu rakkina baay'ee qabaachuu danda'a. Kanaafi namoota waamaan turan qoba qobaattis ijaaramu, nama lama sadiin ijaaramaa, nama afur shaniin ijaaramaa, nama kudhaniin ijaaramaati. Qeerroo akkamitti akka gargaaru, akkamitti gargaaram isa madaa'ee akkamseenu. Ijoolleen kun ijoollee gabareeti. Ijoollee yeessaan. Yoo madaa'an, hiriira ba'anii bor yoo madaa'an wanti isaan ittiin akkamaman hin jiru. Wanti isaan ittiin ijaaramanii hospitaalatti geggeeffaman hin jiru. Kanaatiif ijaaramuun nu barbaachisaa ijoollee kana yaalchisuutu nurra jira waan ta'eef. Duyinaaf abbaa faatu waan ittiin ijoollee isaanii illee awwaallatan hin qaban. Hiyyeessa ijoollee maatiin kun. Ijoollee gabarree baay'een isaanii. Kanaatiif kan ijoolleen isaanii duutarra immoo kan waan ittiin awwaallatan hin qabne maatiin. Kanaaf rispaansibiliitii guddaa itti gaafatama guddaatu nurra jira. Innaa isa kana dubbataa ture. Pilis namoonni qobaattis maatiidhaan nama sadiin afur shaniin wal ijaaraa qeerroo gargaaru turuurra jira. Qeerroo yoo madaa'e akkamsiisu yoo du'ee awwaallachuu kara nuyi ittiin teekkerii goonu karri guddaan individuali gochuu dandeenyu kan. Baay'ee kan isin overwhelming namoota baay'een quunnamee amma giruuppiidhaan ijaarame qophaa'ee ta'aa jira. Actually horii guddaa buusaa kan jiran giruuppii gurguddaa isteetii adda addaa keessa jira. Dhuunfaan namoonni na waamanii qeerroo madaa'ee jiru ammayyuu madaa'ee jiru yoo jiraate informeeshinii qeerroo sanaan barbaada. Hamma deekkeerii godhaa pilis wal quunnamsiis jedhanii isa kana irratti hojjetaa jira. Kanaaf nama hundumaa namichaan godha. Pilis yoo xinnaate namni tokko qeerroo madaa'ee. Yoo du'e awwaalchisoo ta'u, yoo madaa'e akkamsiisoo ta'u, rispaansibiliitii fudhanna. Gaafa inni madaa'e ka'ee hamma gaafa inni fayyutti qobaan danda'u yoo ta'e namni tokko inkaamiin isaan danda'u yoo ta'e biyyatti akkamsiisuun baay'ee mi'aa miti riili. Nama lama ta'ee nama tokko akkamsiisuu hin danda'a. Garuu dayaasporaa keessa, dayaasporaa Ameerikaa, Yuroop, Kaanadaa, Awustiraaliyaa keessa kan jiru Oromooni
namni tokko qeerro tokko akkamsiisuu danda'a. Qeerro xiyyiti dura nu dhaabate ani responsibility tokko fuudhee akkamsiisuu hin qabu taanaani waa'ee Oromoo namni kun waa'ee Oromoo haa sa'uun isaan barbaachisu ani Oromoodhaan nan gabroomee maaloo jechuus isaan barbaachisu afaama qabatee gadi taa'uu danda'anii itti gaafatama qabna. I want everybody to take responsibility. Qeerroon keenya nu jedhanii xiyyiti dura dhaabataa jiru nu jedhanii mootummaa nama nyaatu kana jala dhaabataa jiru take care isaan gochuun yaalchisuun isa du'e awwaallachuuni. Hojii keenya isa kanaaf ammoo ammayyuu namooti akka kanatti ijaaramuu barbaada yoo jiraatan akka maatiitti ijaaramaa jira maatii tokko keessa nama shan jaataatanii jirtu yoo ta'e maatiidhaan ijaaramaati naannoo keessanitti nama gimbii yoo ta'e namni suni gimbii keessatti qeerroo madaa hundumaa teekkerii goon jedhee akkasitti ijaaru yookaan gimbii keessa namni kudhan yoo madaa'e nama kudhan teekkerii goon jedhee akka kanatti ijaaramuu caasaa guddaa eeguun dura jiru yeroo hundumaa rakkinni Oromoo maanni gubbaadhaa dhaabii tokko ijaaramee dhufee gooda kanatti akka nukurfeessu eega waan akkasii kana dhiisuu dura jira hin hojjenne hin hojjetus kun. Anaafati akka nama tokkotti akka dhuunfaatti maal gochuu dandeenya isarratti bobbaanee dhuunfaadhaan namoota kana qaqqabnee firoota keenyatti bilbillee akka kanatti eekkeerii gochuu dandeenya. Adaraa isa kana agoonuun jedha. Inni biraan qeerroon himatani tokkummaa sabaaf sablammee adda biraa wajjin uumuu dha. Isa kana aktivistoota biyya adda addaa diyaasporaa kana keessa jiranii kan qimaanta ta'u, karaagee haa ta'u, kan maalii haa ta'u warra kana wajjin riidii hojjechuun keenya. Aktivistoonni amma baay'inaan gara Oromoo dhaabbatanii haasa'aa jiru isaan kana jajjabeessuun wajjiniin hariiroomuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif aktivistoonni paabliik opiniyoonii geeddaru baay'ee kan isin dhimu qeesii caalaa, sheekii caalaa, eenyu caalaa aktivistoonni paabliik opiniyoonii geeddaru. Isa kana ragaan Jawaar, isa kana ragaan baay'ee namoota aktivistii kana fudhachuu ni dandeessu. Baay'ee ilaalcha uummataa oofuu danda'u gara barbaadametti. Aktivistoota sabaaf sablammii kana ofitti finne isaan gara Oromootti saba isaanii akka deebisanii Oromoo wajjin mootummaa ijaarrachuuf akka isaan of qopheessanitti isaanii wajjin illee hariiroo uummatu dura jira. Isa kana irratti hojjennaan jedha. Okay. Baay'ee galatoomii ergaa baay'ee dabarsitee baay'ee namatti tola. Ettafaa by the way baay'ee si galateeffachuu barbaada akka dhuunfaatti. Maaliif yoo ta'e ati kiristaana taatee akkas gaafa feesbuukii irraa baatee waa'ee saba keetii quuqamtee akka saasoftuu baay'ee sitti boonaa baay'ee kabaja guddaa qabda uummata keenya biraa namni baay'ee sitti boonaa isa sitti muun barbaada. Jabaadhu nama kakkeetii baay'ee barbaada sabii keenya yerootti kanatti rakkina kana keessa jiru keessatti hirmaatii qabdu ituu hojii qabdu. Waa'ee saba kee quuqamtee feesbuukii irra yeroo kee fudhattee waa'ee saba kee ekspileenii gootee waan namni gochuun irra jiru nama keenya saba gorsuutti jirtu baay'een si galateeffadha. Dhumaatti gaaffii keenya fixnee ragaa yaa'u dhaamsaa qabaatte dhaamsaa yoo dabarsitu qabaatte dhaamsa dabarfadhu isin jedhu. Yaa baay'ee fayyaa taasisanis asirratti affeertanii akkan dubbadhu gochuu keessanii fi. Kara danda'amu hundumaa dubbachuutu nurra jira. Hamma sabni keenya guutummaatti ijaaramee tokkummaan isaa akka gaariitti qindaa'ee caasaa gaarii qabaatee sabni keenya hamma waan barbaaduuf waan hawwa bira ga'utti kara karaa namni sagalee qabuun, humna qabuun, dandeettii qabuun, iskiilii qabuun as keessatti qooda fudhatee riilii waanjoo gabrummaa kana cabsuutu nurra jira. Yoo yuunaayitid taanee fucha hundumaa itti namminee. Waanjoo gabrummaa kana cabsine malee isa cabu miti. Isa bara dheeraa nurratti fudhateedha. Isa nurratti ligidaa'edha. Isa nurratti mannaaf manni uummateedha. Kanaatiif kuni humna nama hundumaa walitti namni hundinuu walitti dhufee humnaan ofirraa cabsuu barbaachisa. Really wanti guddaan ani saba keenyaa dhaamuu barbaadu yeroon ammaa kuni yeroo ammaa kana yeroo qaxxaamuraarra jirra. Baay'ee yeroo qaxxaamuraarra jirra. Yerootti namni taa'ee maaltu taa'aa laata jedhee taa'aa eegnuuti. Wanta ta'u sana wanta akka ta'u barbaannu sana kaanee yerootti goonuudha malee yerootti maaltu taa'aa eeggannu miti. Yeroo qaxxaamuraa hamaarra jirra yoo laaltanii jaarmiyaaleen Oromoo hundinuu almost waggaa lamaan kana keessatti mootummaan jiru kuni. Kara hundumaa dadhabsiisuudhaaf yaalii guddaa godhe isa kaanitti fiixaan ba'umsa argateera waan yaadi hundumaatti. Yoo ilaaltanii jaarmiyaalee keenya cuccufaniiru wantoota kanaan dura feesbuuk irratti dubbadheera almost wanti nuyi qabnu akka jaarmiyaatti wanti nuyi qabnu baay'een isaa diigaa abboota gadaa kana
horiidhaan bitanii gargar caccabsaniiru isaan dur kan dhaqee waa araara buusee dubbii qajeelchee hamma tokko deemsisaa ture isaaniin dantaa dantaadhaan bitanii gargar caccabsaniiru abboota qabeenyaa qabna jennu oromoon qabnu jettu qabsoo oromoo kana qeerroo kana biyya keessaa gargaaraa turan abboota qabeenyaa gurguddaa warra beekamu horii guddaa qabanii hunduma isaanii bizinesi isaanii bal'eessanii jireenya isaanii bal'eessanii haala isaan godhaniiru artistoota keenya qabeettan Hacaaloo ajjeessanii warri ittiin warra kaan sodaachisu afaan qabsiisudha. Amma namoota afaan banatee sirbuudhaa fi ija jabaatu baay'een hin jiru. Akka beektan miidiyaa Oromoo baay'ee guddaa fi beekamaa Itoophiyaa keessaa akka jisamanii bal'eessaniiru. Miidiyaan Amaaraa hundinuu kan Oromoo irratti du'a labsu yeroo hundumaa 6-7 ta'e biyya keessaa lallaba. Kan Oromoo ishee tokkittiin Oromoon qaba jedhu sana bal'eessaniiru. Tubiyaanis paartiin Oromoo hooggantoonni Oromoo hundinuu gargar diigamee mana hidhaa keessa jira. Kanaaf yeroo hamaaf yeroo qaxxaamuraarra jira. Yookaan si'a kana riili kaayee yookaan duunee badduu baana. Badduu nu baasu akka nuyi lafaan kaanee. Yookaan immoo waltaanee kaanee gabrummaa kana ofirraa cabsinee goota bara kanaa taana. Oromoon carraan ni qabu kana. Yookaan duunee badduu baana. Taasisa fagoon haafin. Yoo miciraan qabaanne immoo kaanee waltaanee ijaaramne saba keenyarraa qambarrii kana cabsineetu goota bara kanaatu inni fayyadamu taasisa Oromoo. Kanatu nu eeggataa jira. Kanaaf riili yeroo kam caalaa qabsoon Oromoo, eenyummaan Oromoo, Oromummaanii fi Oromaanii haala balaa kiraayisisii guddaa keessa jirti. Kanaaf kun yerootti teenyu miti. Kun yerootti ijaaramuun nurra jirudha. Kiraayisisiin guddaan sababa an jedhuuf Oromoof, Oromummaaf, eenyummaatu gaaffii jala jira. Diinni inni kun isa foon nyaatee lafee qorquudha inni kun. To be honest, Oromoon kana beekutu irra jira. Tigireeni nama jirtitti nama jirti. Nama hiiteetti nama hiiteetti. Waan namni godhuun irra jiru hundumaa gooteetti. Garuu Tigireen amala hattuu qabdi. Saamuu dhumaaf jira turte Tigireen waggaa 27 hamma dandeesse saamtee waan dandeesse guurrattee Tigraayitti galchitee meeshaa lolaa, fabriikaa waan barbaachisaa ta'u hundumaa waggaa 27 kana horii saamama turan isaan hattuun immoo nama karaa isaarra dhufu hundumaa ajjeesaa cabsaa rukutaama saama yeroo saama. Amaluma hattuuti kun. Tigireen guyyaa tokko afaanni koo afaan namaa caalattee hin beektu. Aadaan koo aadaa namaa caalattee hin beektu. Amantiin koo amantii namaa caalattee hin beektu. Eenyummaan koo eenyummaa namaa caalattee guyyaa tokko Tigireen akka jirtu hin beektu. Afaan keessanii hin baradhaa. Aadaa keessanii hin beektu. Isa kana irraa badhaadhuma hin qabdu. Wanti isheen gootu saamuu hatu isa karaa isaarra dhufeetti mormu immoo hiitee ajjeesu toorcharii gochuudha. Badaa guddaa hojjete. Diinni namaa eenyummaa balleessuudha. Isa afaan koo afaan kee caala jedhuudha. Isa aadaan koo aadaa kee caala jedhuudha. Isa amantiin koo amantii kee caala jedhuudha. Isa ati naan bulta malee hin bulchitu. Isa mootummaallee hirmaachuu beeku miti. Isa olaantummaa zaaduwwaatti amanuudha. Diinni kun isa lafee nyaatee, isa foon nyaatee lafee qorquudha. Kanaaf Oromoon dhugaa dubbachuudhaaf Tigireen yoo deebite isa gabroomsite wayyaa Amaaraaf nafxanyaan gabroomsuu isaa. Yoo fayyaatti du'ee awwaalame isaa wayyaa Oromoo. Warri kun warra daangaa balleessu, lafa saamu, afaan Oromoo balleessu, qubee balleessu, naannoo waan jedhu balleessu. Kara hundumaan itti bobba'aa jiru. Diinni inni kun isa hamaaf, isa gadee, isa duruu beennu ittuun bosa qarreeffaa yaafatee dhufeedha. Kanaatiif Oromoon dhugaa dubbachuudhaaf organized ta'ee hamma du'ee awwaalamatti kana loluutu irra jira. Ani jara kana amanna warra amma Dr. Abiy wajjiniin ol dallaa mootummaatti namni bushuudhaaf qabatee sirbaa jiru kana amanna. Tigireenyi ol deebitee bishitti na wayyatu filmaata kennama ta'e. Garuu kun lamaan iyyuu filmaata miti. Filmaati Oromoon ijaarame lafa isaa fudhachuu, daangaa isaa fudhachuu, qabeenya isaa deeffachuu, waan barbaachisaa ta'e jaalalaan yoo ta'e jaalalaan, humnaan yoo ta'e diplomaasiin yoo ta'e diplomaasiin, waan barbaachisaa ta'een Oromoon mirga isaa, lafa isaa, daangaa isaa eegsifachuu turre jira. Inni kun waan kompromaayis ta'uu hin dandeenye. Inni adda biraan immoo Oromoodhaaf dhaamsi dhaamumaan tokkummaa sana eeguudha. Gandummaan warra nutti dhufu, amantaan warra nutti dhufu hundumaa rijeekti gochuudha. Dhaabota keenyayyuu kanaan dura warra ijaaramee jiru sentimenti gandummaa qabuyyuu amma dimaandi gochuun irra jira. Akka isaan of reform of godhani. Oromoon dhaabni isaa hundinuu kanaan booddee kan dhaabatu amma kan jirus reform of gochuutu irra jira. All inclusive kan ta'e.
naannoo Oromiyaa hun bulchiinsa isaa keessaa, naannoo Oromiyaa hundumaa keessaa kan of keessaa qabu ta'uu turre jira. An kuni baay'ee barbaachisaadha jedhee nama isa kana namoota argu hundumaatti simaa jiru. It is very important. Dhaabbinni tokko naannoo wayii of keessaa cimsee qaba. Dhaabbinni tokko naannoo wayii of keessaa cimsee qaba. Kun hojjechuu hin danda'u, gara fuulduraatti deemuu hin danda'u, tokkummaa Oromoof hin ta'u. Kanaatiif reform of godhanii naannoo Oromiyaa salgan keessaa ati sagal Shawaa dabalatee Finfinnee dabalatee keessaa kan bahe liidarshiippiin uumamu ture jiru. All inclusive naannoo amantaa hundumaatiif gender even dubartoonni gara qabsoo kanaatti dhufu ture jira. Qabsoo gurguddaa gurguddaa biyya lafaa keessaa himaman keessaa ga'een dubartii baay'ee guddaa isaan qabsoo gara dhumaatti kan fide. Dubartoonni keessatti hirmaachuu ture jira. Isaantu ijaaruu beekaa, isaantu waa gadi fageesse diteelii hojjetee waa diriirsuu beekaa gara kanatti dhufuu ture jira. Qabsoon kun akka ittiin ijaaramu taanaan garuu ammas waggaa baay'ee akka itti rakkanna. Kanaatiif tokkummaa keenya kan deemu gandummaadhaan amantiin dura dhaabbachuu ture jira. Akkuma kanammoo dhaabota qabnu reformi gochuu ture jira. Dhaabii kan biraan gara fuulduraatti hin dhaabbata yoo ta'e dhaaba kamiin yoo ta'u dhaaba siyaasaa. Inclusive ta'anii Oromoof Oromiyaaf kan hojjetan ta'uu turre jiran jedha. Dhugaa dubbachuu fi Oromoon si'a kana lafaa ol ka'ee kana danda'ame hundumaatiin mootummaa amma nurratti ijaaramu jedhu kana ofirraa deebisuu turre jiran jedha. Isa kana keessatti immoo abbaan akkuma kanaan dura dubbatu warri qeerroo deeggaruu barbaadu qeerroo bira ilaalu fincila diddaa gabrummaa kana non-violence struggle qeerroon kan inni gaggeessu. Ani san deeggara san barbaada jennaan kunuutti carraansa. Olkaanee qeerroo duukaa hiriirree kara dandeenyu mooraaliidhaan faayinaansiidhaan kara hundumaa gargaarree qeerroo bukkee dhaabachuu. Eskiyuuziin hin jiru. Qeerroon gargaarsa barbaada qeerroo deeggarsa taanaan amma yeroo isaa kaatee nama lama sadii taatee wal ijaartee qeerroo teekkerii gochuu kan itti jalqabdu. Dippiloomaasiin barbaada yoo jettes immoo eskiyuuziin hin jiru warra biyya keessaa kara nagaa kunoo filmaatatti hirmaanna maal jedhu isaanii wajjin hojjechuudha. Inni guddaan kan biraan immoo waboodha. Kana amma laga keessa jiru uummata Oromootii fi aannan lola jedhee lubbuu isaa kennee jireenya isaa kennee bosona keessa kan jiru waraana bilisummaa Oromoota. Warri Oromooni waan barbaadu kana persentii 100% argachuudhaa fi Afrikaa keessatti humna qawwee hojjeta yoomiyyuu isa kana nu barbaachisa warri jedhee amanu ani nana mana isa kanatti isaanii waboo gargaaree kana danda'ame utubee lafa keenya deeffachuu biyya keenya deeffachuu. Akkas jechuun immoo Oromiyaa kunneerraa deemina jechuun miti. Termii mataa keenya biyya keenya humna qabeen yoo qabanne termii mataa keenya irratti biyya nuu ta'uu fi Itoophiyaa taatu sababa sallammii xinnoo ofitti dabaluusa taatu akka kanatti termii keenya irratti ijaaranna biyya keenya. Termii namni nuu ijaare miti, seera namni nuu baasee miti yookaan ulaagaa namni nuu kaa'e miti yoo biyya keenya humna keenyaan qabanne ulaagaa mataa keenyaatiin biyya keenya ijaaranna. Kanaaf namni hundinuu waan hundumaa keessatti waan deeggaru keessatti qodaa fudhatu. Keessumaa kiristaanonni. Keessumaa keessaa dubbadheera silaa waaqayyo mirga guutuu isinii kenne. Kan kamiin iyyuu qabsooftanii mirga saba keessanii, mirga lafa keessanii, mirga biyya keessanii, mirga uummata keessanii miidhame, isa hidhame, isa jararame bira dhaabbattanii mootummaa gadhee fonqolchuudhaa fi sagalee waaqayyo mirga guutuu nuu kenna amantiidhaan eskiyuuzii godhe waldaa keessa dhufu kan barannu jiraannu barreessaa xumuratti dhufe. Kanaatiif hundumtuu jabaadhaa Baay'ee galatoomidha. Ergaati nuuf dhaamtee fi hundumaatii fi baay'ee ergaa gaariidha. Karaa sabbi keenya amma kana booddee akkuma jettee eskiyuuziin hin jiru. Hundumtuu shaantii kana itti fayyadamee karaa danda'uun hamma danda'u achi bahee haasa'uudhaan isa ta'u gargaarsa karaa adda addaa waan isarraa eegamu hundumaa godhee kana keessaa hin bahu taanaani. Nuyis ta'etuma teenyuu ijoollee keenyatti dabarsin jechuudha. Kana duratti dhaabbachuu qaba kun ijoollee keenyatti darbuu man qabu. That is our last chance. Anis akkasumatti ni yaada. Baay'ee galatoomii dhugaa yeroo kan biraas si affeerree isa karaa waldaatti immoo irratti haasofna nama kakaasu irratti namni keenya dhuguma akka jedhame karaa sana baay'ee booddee jira. Kun baay'ee gaddaramuu qaba waan ta'eef. Baay'ee dhuftee sagantaa keenya irratti. Nu wajjin gaafiif deebii kana gochuu keetiifi galatoomii. Egaa daawwattoota keenya Oromo View sagantaa keenya har'aa kanuma irratti raawwanna. Har'a kana sagantaa kana isiniif dhufee lalistuu wayyeessaa, anamoota lillee duressoo akkasumas caalii yaadasaa karaa kaameraatiinis sagantaa kana yeroo hundaa bareechi qindeessee isinii qopheessuudhaani. Akkasumas immoo keessummaa keenyaa irraa Ettafa Tesso Boka Waliin nagaatti isiniin jenna galatoomaa.
Ayata untuk negara. Oromo View.